اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. Kaana Abdallaah ibnu Ruuhaa, guyyaa tokko Abdallaah ibnu Roohaa haadha manaa isaatii wajji osuma taa'u jiru, fabakaa, ni booye, fabakayta zawjatu libukaa'i, haati manaa isaatis inni hogguu booyu garraan booche, inni ol jeheeti maa yubkiika, maaltu si boochise jeheen. Qaalat bakaytu libukaa'ika, ati wayta boochu si agareetiin anis boohe jatteen. Wa anta mallazii abkaak, Atoo maaltu si boochise natti himi jetteen. Qaala tazakkartu qowlullaahi ta'aalaa, jecha Rabbii kana yaadadheetiin boohe jeheen. Wa in minkum illaa waariduhaa kaana calaa rabbika hatman maqdiyyaa, isinirraa namni tokkolleen isii seenu malee hin hafu jahannam dirqama Rabbii keetiin murteeffameedha. Summa nunajji allaziina ittaqaw, san booda warreen Rabbi sodaatan nagaha baafna jahannamirraa. Wanazaru zaalimiina fiihaa jisiyyan. Warra miidhaa hojjatan zaalimtoota immoo isii keessatti jilbiiffatoo taasifnee isaan dhiisna. Nama najaa bahurraa himoo nama achi keessatti hafu jeheetii yaaddawee boohee jeheen. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa. Namni Rabbi sodaatu Rabbiin karaa bahinaa mijjeessaaf. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu min amri yusraa. Namni Rabbi sodaatu Rabbiin amrii isaa hunda isaaf laaffisa. Rabbiin ol ta'e ammas maal ja'a Qur'aana isaa keessatti? Tilkal jannatu allatii nurisu min cibaadinaa man kaana taqiyyaa, jannanni sun isii gabroottan keenya irraa namoota Rabbi sodaatan dhaalchifnuudha. Allaahumma ja'alnaa minhum, isaan irraa yaa Rabbi nu godhi. Allaahumma innaa nas'aluka attuqaa, Allaahumma innaa nas'aluka almuraaqaba, wa anta arhamur raahimiin. Wa sallallahu wa sallim wa baarik alaa nabiyyinaa Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.